Wajjin karra ta'an እንደዛ አይነት ሌላ akkuma isinitti haa ta'u kanaa wajjin gabbaa birrii 10 yoo qabaadhe 5 ofirraa kafalee 5 isarraa kafalee biraa deema. Addunyaa xafii ነው። እንደዛ አይነት ፍጡር ነኝ። So ሀብታamii disrespect na godhurra hiyyeessa na kabajee wajjin jaalalaa waan qabnu addaan cabsannee akka hiyyummaa kiyyaatitti wajjin jiraadhu naa wayya. Alaqa. Maallaqni hin dhuma, hin dhufa, bareedumni hin dhuma, hin dhufa, fayyaan ergisa. Bar waan tokko waan isin wallaaltantu jira biyya kana. Fayyaan ergisa, bareedumni ergisa, maallaqni ergisa. ይመጣል ይሄዳል። Har'a fayyaa qabda, boru hin dhibamta. Har'a maallaqa qabda, boru hin dhabda. Har'a hin bareedda, boru waan taateef fukkatta, hin dulloomta. ይሄ ሁሉ kun hundi ergisa. Si galee? Kanaaf hin beekaan. Waan hundaa osoo beeku godha bara. Waan gaaris waan badas hunda beeka. በጣም አውቀዋለሁ። Ijoollee har'a TikTokii wajjin miidiyaa kana dhufee miti. Facebook irra jira, YouTube irra jira. As dhiisee ani Facebook irra taa'uu danda'a. እንደ ማንም ሰው ተከታ hordoftoota qaba. Facebookiin kiyya haayidha, leveliidha Facebookiin kiyya. Dhaqa laalaa, sobaa miti. Dhaqa. Akka Jawaarii fi Abiyyitti na hordofa, maashaallah, ana Oromoon achillee. Waa yoo post godhe share fi like kana horofaan commentii dubbisee fixuu hin danda'u. Commentii 3000 10,000 fa'aa jira. ምን ታደርጋለህ? ሲገላይ ምንም ከእናንተ ዱዊት ጋር የሚያጨቀጭቀኝ ነገር የለም። YouTubeii qaba. YouTubeii lama qaba. Commenti sini galee kanaafi anuu du'itii namarratti hin godhu. Viidiyoon hojjedhu. በጣም ነው isin jaaladha. Isin rakkisaan jiru. Sadaqaa ittiin isin nama rakkisan kun asitti showeriin seenu daaraan dibadhu na dhaqqabaa isin hin jedhu. Wallaahi Rabbi harka kiyya haa qabu, gifteruma tokko. Bilbilee leenca kadheen beekuu, makiinaa kadheen beekuu, shareitti hin godhuu, mooyadhus mooyamus akka fedhee. Uuma isin ikkoo irratti na dadhaban. Amma fakkeenyaaf firiin jira, gurreen jira. Hiriyoota kiyya akka gaaf TikTokii banadhee tura na bira dhaabbatan, adda durummaa na bira dhaabbatan keessa guyya takka itti bilbilee mooyamaa jira, kootu tapha kana harkaan afur jedhanii hin beeku. Kunoo garaa walii warra beeynu jechuudha. Geemana biraa yoo xiqqaate shareii 10 15 isin bira jira. Rabbi na haa fuudhu, kunoo kaliifaan kun hiriyyaa kiyya amma giiftii kun dhaban guyya takka kaliifa ta'u kan harkaan hafuudhu. Everything gifterri Oromoo ka anaa giftiin kan inni hin jiru. Dhiira fi dubartiin isaanii galata qaban. Garuu hiriyyaa kiyya giftii naa kenna jedhee gameii taphataa itti ciqu dhiisayyuu mee amma. Dhiisayyuu bara anaa gameii taphatu argitanii liveiyyuu dhufuu dhiise. Maaliif ይሰለቻል? Ciqin keessan yoo teettan arraba gizee si bira taranii ilmoo teessa biyyi tana arrabsan. Hin dabbara bara. Wallahi hin dabbara bara. Ufi jibbisiisa. Oromummaa kee jibbita. Maalummaa kee jibbita. ትጠላለህ. ማንነትህን እኮ ትጠላለህ. Gaarii miti. An nama eenyummaa kiyya jabbee badu qofa osoo hin taane nama isinillee uf isin jibbisiisu. Jinnii gurraattiidhaan. Baalageen Oromoon miidiyaa kanarraa qabdu. Ka bakka namni jirutti yoo waa namaan jedhe nama gaggabsu ana qofa. Sigalee wal haa kabajnu. Ani beekan miskiina fakkaadhee cadhisee tuma deema malee namni akka anaa baalageen nama maraachuu danda'u miidiyaa kanarra hin jiru. Maxifoodhaan. Wanni an siin jedhu idimee likkii sirraa bahu. Kunoo kamar akka gaaf dheengadda qalbii faranseeti halkanii guyyaa sanuma haata. Namni waan jedheen idimee likkii hin dagatu. Maal gootanii arraba kiirra buutanii waa siin jedha. Nama ustaaza guddaa imaama masjiida Bilaal keessa aree tiraa karratti. ايش فيك؟ Majnuuna jedhaan sanuu namni ishee kan gisee anatti bu'uuf tattaaffii godhu gaarii miti. Ofirraa eeguu qabda nama akkana durriyyee suuta ofitti qabde kokkolfaa bira tare. An yoo na jibbisellee suutatti itti kokkolfii bira tare. Bira tare. እሺ በእንደዛ አይነት akkas godha, gaarii miti. So kanuma ብዙ viidiyoo an duraanuun hojjedhu አሁንም viidiyoo yoo an viidiyoon hojjetin eessabbaa keessanitti argite kanumaan bira tarra. Rabbi isin warra ilmoo qabdanii ilmoo keessan isin haa guddisu. Warra ilmoo namaa jibbisa namaa jibbummootu Rabbi qabaatadha ilmoo isinii kennee ilmoon maal akka taate isin haa agarsiisu. Ishii ilmoon maal akka taate Rabbi isinii kennee isin haa agarsiisu. Rabbi isinii haa kennu. Hunduma keessaniyyuu. Rabbi ilmoo isinii haa kennu. Galee gaafas ilmoo teetirra dhaabbattee laaltaa jechuudha. Kanuma kaza batarrafe xaaxaa miti. Xaaxaan qabu. Rakkoo miti. Waan xiqqashoo nama sheekaa ta'ee biraa dubbadhe malee ani immoo ijoolleen xiqqooleen meeqatu gaggaragalchee arrabsaa oola. Ajandamaa fi minaamin jedhee bira taraa ture. Kanuma waddaachuu akabraachuu yeroo gaarii qabaadhaa deemaa nagayaan bula. ምንም ማድረግ አይቻልም። Homaa gochuun hin danda'amu. Simmeetaawii taane tumaani nu of kolchaa. Warri aarta yoo jiraattan haasawni keenya warri isin dallansiise yoo jiraate nu of kolchaa. Aguma abbaa ilmoo taane sanii fi aarree garaa dhale kana sheeka wayiiti ishee Mudassir moo maal ofiin jedha. Areeduma firee namaa tokko. Ishee Mudassir moo maal ofiin jedha? Mudassir ofiin jedha. Isaan follow walitti hin qabnu ba. Follow osoo walitti qabnu osoo keessa nama isinii gala. Waan akkasiiti. Kanuma. Ganama viidiyoo isaa viidiyoo seenaa qaraasisee isinii maxxansa. Copy link godhaa, share godhaafi akka isin diin Rabbii qaraa jirtu immoo akka inni argu hin qaraasisa ganama viidiyoo isa dhumaa jechuudha. Viidiyoo jalqaba haga gaafa isiin guddattee ofii fedha ofiitti TikTokii miidiyaa ofii fayyadamuu eegaltuutitti ganama akka isiin diin Rabbillee beektu, akka isiin Quraana beektu hin qaraasisee ganama isinii post hin jira. Viidiyoon ammaayyuu amma dhaga'ee du'iit godhee ture beekan hidhee ga isin dhisa. Ganama hundi keessan copy link godha, share godha. Yoo hundi keessan viidiyoo isii copy link gootanii, share gootanii, du'iit gootanii agarsiiftan, jaalala isin qabdan agarsiiftan, gizee tokko tokko torban keessa guyyaa boqonnaa dhuftee isin dubbiftu. Ka inni waan inni jedheenii fi ka isin qaraateetuma deebifte nama diin Rabbii hin beeku yoo hin beektu jedheeni haa barsiisu, barsiisi jedhee akka isin baratte mootu qaraasiseetiniin ganama isin isa viidiyoo tole ishi kanuma. Bakka yeroo gaarii qabaadhaa ka. አይበቃም? Saaxinii reeffaa meeqa meeqan gurgurta tullu? Aboo intalli kee tokko prankii kee tokko argee atillee prankiin uummata cinqite. ይሄ ምን አይነት ህዝብ ነው? ምን አይነት ፍጡር ነው? በቃ na jibbisiisuu eegale miidiyaa ammaan kun. Maal ani maal maal akka ta'e na dhiba yeroo tokko tokko. በቃ ዜግነት ልለውጥ እንደ waan jedhu keessa jira amma beektu barbaadataara amma. እንደ አንድ ዶክተር akka nama waraqaa biyyoota garaagaraa qabu tokkotti የትኛው ይሻለኛል? Faranjii ta'u moo Chaayinaa ta'u moo Araba ta'u moo Afrikaa gurraacha kana ta'u moo በቃ ይህ ህዝብ በቃ ንስ ግማሽ ነው እንጂ ግማሹ ተበላሽቷል። ቻይና ነው wallahi na dhibuu eegale. Bakka waa'een keenya kun na rakkise. Suudaanii ta'e Suudaan illee biyyi isii diigame. Suudaaniin ta'u Suudaaniin siriin qabdi. Oromoo nama arrabsiisu naa wayya. Kamtu Minnesota faranjii ta'u boona. Ofiin deema jirta. Amma ka'ee asirraan warra Kanaadaa kanallee cinqu. Asirraan ka'ee wannoo dhaqa. Ta Ameerikaa cinaa tana. Meeksikoo. Meeksikoo $5,000 asirraa Meeksikoo dhaqee, gizee Meeksikoo dhaqee Haji Adam Saaddoo ta'a Meeksikootti. Meeksikoo dhaqe. Abdii, thank you. Meeksikoo dhaqee Meeksikootti Haji Adam Saaddoo ta'a. Paaspoortii akkuma Haji Adam Saaddoo xalayaa nyaatetti paaspoortii dirree xiyyaaraatti gizee gabbu nyaadha.